Kabajamtootaa fi hordoftoota peejii keenyaa, gorsoota babbareedoo tahanii fi seenaalee adda addaa qopheeffannee waan jirruuf nu hordofaan afeerraa keenya. Laa tay'as min rawhillah. Rahmata Rabbii irraa garaa muratin. Qopheessee dhiheessaan Ustaaz Injinar Abdurrahmaan Husseen. Isa wajjiin turtii gaarii. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Alhamdulillah alladhi hadaanaa lihaadha addiin wamaa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaana Allah. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alaa Muhammad bin Abdallah wa ba'd. Obboleeyyi kiyya ka Islaamaa, obboleessa kiyya qaalii, obboleettii tiyya qaalii. Arran tana dhaamsa bareedaa tokkoon sii dhaama fare. Inninis maal jennaan, laa tay'as min rawhillah. Rahmata Rabbii irraa garaa murate. Rabbiin Qur'aanaa yeroo dubbatu, innahu laa yay'asu min rawhillah illa alqawmul kaafiruun. Namni garaa muratu hin jiru rahmata Rabbiitirraa warra kaafira amantii Islaamaa hin beeyne malee jedha duba Rabbiin. Warra Isliminnaa waan taate hin galiniif, Rabbi waan ta'e hin galiniif, diin isaa waan ta'e hin galiniif, kan eenyummaa Rabbii isaaf hin galin yoo ta'e malee namni rahmata Rabbii irraa garaa muratu hin jiru jechuudha. Rabbiin ati qabdu gara laafaadha. Rabbiin ati qabdu kun gara jabeessaa miti. Rahmata kasii godhu. Ka dukkana ati keessa jirtu kan ifa sii jijjiiruu danda'u. Rabbiin ati qabdu tun cinqii ati keessa jirtu, rakkoo ati keessa jirtu irraa gara bal'oo akkasii baasuu danda'u. Rabbiin ati keessa jirtu kun si arraan tana harka qullaa kana kan nama abbaa qabeenyaa si godhuu danda'u. Rabbiin ati qabdu gara laafaadha. Kasi bareechuu danda'u. Kasi qananiisuu danda'u. Ka cinqii fi rakkoo ati keessa jirtu irraa si baasuu danda'u Rabbiin keetu. Kanaaf Rabbii kana qabda. Garaan murate. Yaa kan dhukkubni adda addaa keessa isaa dhukkubsu jiru. Yaa ka siree irraa ol ka'uu dadhabe. Yoo Rabbi jee guyyaa takka ol kaatee bareeddee zigzig jettee akka namaa kana deemtee dalagattee bobbaatee kofaltee taphattee galuun kee guyyaan isaa dheeraadha miti. Abdiin murate Rabbii keetirraa. Ana inda zanni abdii bii, an bakka gabrichi kiyyatti na yaadeen jira. Akkana jechuun yoo ati Rabbiin kiyya kheyri naa fide jettee yaadde, abdiin tee guddoo taate, ati Rabbirraa wanni ati hamiltu guddoo taate, wanni Rabbiin sii fidus waan guddoo, waan asi gammachiisu, waan maatii kee gammachiisu faah jettee jiruu tan rakkatti jiraachuu dandeessu si godha. Yaa haalli jiruudhaa ka mana keessaa kiraa manaa rakkooleen adda addaa cinqite, guyyaa tokko mana keetii gabbaate, haalli jireenyaa kun mijjaate, waan adda addaa keessa galuun kee yeroo gabaabaadha. Sammuu ta'e keessatti qofa itti hin rakkisin duuba wanni inni sii dhaamu duuba. Yaa kan biyya namaa keessa boota adda addaatti haalli hojiidha, haalli namaa hojjechuudha, haalli adda addaa si cinqite. Abshiir, guyyaan isaa gabaabaadha. Jiruu bareedduu jiraatte, irra bareedaa manaa keessa galte, irra bareedduu jiruudha, irra bareedduu bakka takkaaniin gaayyattee yaadin, guyyaan ati geessu gabaabaadha. Garuu sammuu ta'e keessatti Rabbi irraa abdadhu malee. Irra hedduun namaa ifidheet haada shanshalataatiin ifidheet awwaa takka hin danda'u, Rabbiinis waa takka naan godhu, bakkiin itti jijjiiramu hin jiru akkas jeeta. Rabbiin ammoo waadaa nuu seene, bakkuma gabrichi kiyyatti na yaadeen jira san waadaa nuu seenee jira. Yoo ati kanumatti hin taa'ette akkasumas si hambisiis maaliif beekta? Yoo ati immoo Rabbirraa abdiin tee waan guddaa taate, Rabbiin tana keessaa sinuma baasaa beekitu. Nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi seenaa isaanii irraa waan si ajaa'ibsiisu, waan si abdachiisu, biyya Makkaatirraa bahanii Abaa Bakrii wajji gara Makkaa deeman. Nama isaan lamaan qabeef Qureeshiin gaala 100 badhaasa kan ni kanninaaf jettee murteessite. Namuu gaala 100 arkachuuf ori'e. Farda kaafatanii, eeboo kaafatanii ori'e. Jiraa isaa qabdanuu, du'aa isaanii qabdanuu, isaan lachuutirraahuu feetu tokko foota lachuu gaala 100 jedha. Nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi saahiba isaanii Abaa Bakrii wajjiin goda keessa seenanii taa'aa turan. Goda gaaru sawri kajam keessa seenanii taa'aa turan. Warri barbaadduun barbaada oriitu ori'aa dhufan, gaara kana gubbaa dhaabbatan. Goda kana gubbaa dhaabbatan. Gaaddidduun gaalaa yookaanuu farda isaanii isaanii gabbaate. Abaa Bakr Siddiiq radiyallahu anhu, yaa ergamaa Rabbii, yoo miiluma jala gannu laalannu arkanii kam taana jedhan duba. Laali nabii keenya abdii Rabbi irraa qaban. Yaa Abaa Bakr, maa dhannuka bithnayn Allaahu thaalithuhumaa maal yaadda bar nama lamaa ka Rabbiin isaanii wajji jiru jedhan. Abdii Rabbii isaatirraa isaan wajji jiraa san abdatetu. Namni wanni jiraatuun abdiidha. Abdii Rabbii keetii wajji qabaannaan Rabbiin akkasumas si baasa. Akkuma guyyaa san goda gaaraa san keessaa isaan baase. Arra cinqii ati keessa jirtu tana keessaa Rabbi si baasa. Abdadhu. Garaa muratteen taa'e. Abdii muratteen taa'e. Abadan namni muslimaa tokko abdii hin muratu. Obboleettii tiyya Islaamaa. Yaa kan dhukkuba adda addaatiin rakkatte. Yaa kan dhaba ilmootiin rakkatte. Yaa kan dhiphina jiruutiin rakkatte. Yaa kan dachiin tun itti golgolooyte. Guyyaa fuuldura kee jirutti abdadhutu. Rabbiin Quraanaan waadaan nuu seena. Inna ma'al usri yusra. Laal waan nama gammachiisu. Rakkoo keessa jirtaa? Ballaafinaa booda irra jiraan. Inna ma'al usri yusra. Fuuldura kee hamili. Waan babbareedduu fuula kee dura qabi. Cinqii irra jirtu kana irraanfadhu. Sanumatti ichi baatatu. Yoo tana keessatti ifiitee teesse shanshalata sibiilaati. Shanshalata qoma keessaatiin ifiitee dhiphistee teesse. Ta keessa jirtu tana daranuu fidhiphiste. Ta fuulduraa fidhiphiste. Namni hooma ol ka'ee godhuu danda'u irra hedduu namaa godhuu dadhabee abdii muratee ta'a. Lukkuu hin ta'in. Akki jedhan Rabbiin lukkuu akkuma goflaa bi ummata hundaaf kanne goflaa kanneefii jira jedhan. Waan barartuun kooluu kanneefii jira. Garuu hin danda'u jetteetu mustee ofirraa teessi jedhan. Waan isiin hin danda'u jettee teessuuf asuma curree nyaatti. Bineensi lafa lo'u hundi nyaata. Wanni hundi nyaatti. Silaa samiirra barartee kunoo allaattii samiirra deemtu maaltu isii tuqa. Abshir abdiin tee ni hin danda'a jechuu sammuu teetitti himi. Hin danda'u jechuu tan haqi sammuu tee keessa. Addunyaa tanarra hin danda'u jechi jedhamu warra sadarkaarra ga'e biratti hin dalagutu. Hin danda'u wanni jedhu ni danda'a. Gahuu hin danda'u waan jedhu ni hin danda'a jechuu sammuu tee keessa barreessi. Nin gaha jechuu barreessi. Achi bakki jiyyee alaammadhu. Rabbii kee abdadhuuti sosso'i. Hin sodaatin. Yaa ka bultii dhabdee. Haalli bultiidhaas rakkootti ta'e. Nama jaalattu wajji wal harkachuu dadhabde. Haalli fuudhaaf heeruma isaa duraa tutture. Abdadhu duba Rabbii keetirraa. Rabbii keetti kadhadhu. Du'aa itti godhadhu. Hoggaa abdattu kanumarraa ol aanu malee hin abdatin. Namaas kan kaati abbaa manaa godhachuu feetu haadha manaa godhachuu feetu tanumarraa ol aanu malee. Bifa kee hin laalin. Qabeenya kee hin laalin. Rabbi ka godhu niin godha jechuu sammuu ta'e keessa galmeessi. Sadarkaa bakkuma ati itti na yaaddeen jira jechi jedhu kun nama fayyadamuuf barbaadu hundaafuu fayyadamaadha. Obboleeyyan Islaamaa. Yoo nuuf ilaaltan Nabiyyoota keessaa nabiyyi tokkoon siif himame. Wallaahi ka jiruu tee tana sirraa jijjiiruu danda'a. Nabi Yaaqoob ilma isaa ka akkaan jaallatu waggaa ijoolleen obboleeyyan isaa fuudhanii deemanii shamisa dhiiga itti dibanii itti fidan waan inni jee yaadadhutu. Yaa baniyya idhabuu fatahassasuu min Yuusuf yaa ijoollee tiyya deemaa kaa Yuusuf nu wajji barbaadaa Yuusuf hin duune. Abadan laal abdiin muratu du. Walaa tay'asuu garaa muratinaa innahu laa yay'asu min roohillaa illa alqawmul kaafiruun. Kaafiran ta'inaa ijoollee tiyya kaafiraa garaa murata haa mucaa kiyyaa barbaadu. Mucaa sadarkaa bareedaa irra jiru ka du'ee qabrii keessa jiru ka yaadan san osoo hin ta'in. Ka boolla darbamee dhiigaan gaddaafamee dhufu osoo hin ta'in. Mucaa sadarkaa mootummaa qoobiin mootummaadhaa mataa gubbaa jirtu. Mucaa kana rabbitti as baasitu. Rakkoo ati keessa jirtu kana keessatti abdii murachuu baannaa sadarkaa ati firraa dheenee rabbi si gaatu. Eega waa'ee Nabi Yaaqoob irraa dubbanne Yuusufis maa dubbachuu oollaa miti. Nabi Yuusuf rabbiin boolla keessatti akka darbamutti murteessee boolla keessatti darbametu. Abdii muranne rabbiin kiyya na baasa jedhe. Rabbiin na hojii jira jedhe. Rabbiin san duuba fuudhee baase goda san keessaa. Gabra godhee gurgure. Jiruu sanitti hin jibbine abdiin isaa fuuluma duraarraas. Gabrummaa san keessattis abdiin isaa fuuldura waan taateef nama alaamaa guddoo qabu nama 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 if keessa kufee hin jirre namni akkanuma laalee sirra beekatu. Mucaan kun gabrummaan hin malu jedhanii lola barsiisuu waan adda addaa barsiisuu waan boodarra bareedinaan dorgomaa isaa dhabame laan rabbi waan namaa godhutu akki rabbiin sii qabu guddaa rabboo akka namni yaadu miti obboleettiiti. Mucaa san fuudhanii hidha darban mana hidhaa san keessa gisee deemu irra hedduu warra mana hidhaa sanii waan si ajaa'iburraa warra abdii muratatu. Warra mana hidhaa san keessa jiru abdii itti horate. Jara keenya duniyaarra maa ifiinee teenya mana haxaawwachiisee tolfachiisee qe'ee tolfachiisee bootaa hidhaa san bareechee warri mana hidhaa hundi isa jaallatee hidhamtoonni isa jaallate namni abdii rabbirraa qabu ka abdii muran silaa hidhamee jee qoronyaameen taa'u abdii qaba bahe mana hidhaa sanirraa yeroo ba'u abdiin inni qabu san rabbiin inni qabu san isa baase dura rabbiin nabi Yuusuf sadarkaa bareedduu san itti godhe fuudhee mootii biyya sanii kan waa'ee diinaggee irratti diinaggee irratti san ola diinaggee irratti abbaa diinaggee biyya sanii rabbi isa godhe waziira biyya sanii rabbi isa godhe rabbiin nabi Yuusuf gabrummaa san keessaa baasee boolla san keessaa baasee cinqii ati keessa jirtu kanaa isaa si baasuu ni dadhaba mee akkamii yaaddaati ni dadhaba abada wallaahi hin dadhabatu eeggadhu obboleessa halkan irra jiru kun ni bari'a rakkoon irra jirtu tun ni dabarti hulaan irra si cuccufamte tun ni banamti abdadhu rabbii keetir jiruu bareedduu fuula tee dura kaayadhu diinan wa duniyaa duniyaadhaanis aakhiraadhaanis rabbiin kiyya waan bareedduun na kaaya fuula kee dura kaaya abdadhu rabbii kee yoo ni filaaltan nabiyyii keenya salawaatu rabbii wa salaamu alayhi gaaf tokko irraa citte waahii yaa rabbii kiyya waahiin narraa citte amata lama waan ta'u nabii keenya irraa waahiin dhaabbatte rakkatan rabbiin aayatatti buuse wadduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa wadduxaa yeroo duxaatiin si kadha yeroo ifa ifa jiru ifa jiruun teenya obboleeyyan maal taata wadduxaa yeroo yeroo duxaatiinin si kakadha yeroo ifnanaa tanaanin si kakadha walleyli idaa saja halkaniinis siifiin kakadha maa waddacaka rabbuka wamaa qala rabbiin kee sin dhiifne sii sin dhiisu jeentu alam yajidka yatiiman fa'aawaa booduruu yaadattu sii yatiimaa si harkeetiin fissi qabeemi sii rakkataa akkanaa si harkeetiin akkas si godheemi sii rakkataa harkee sin duroomsine waan adda addaa niimaa rabbiin itti lakkaawwate niimaa hedduu rabbiin nuu godhatu abdii guddaa rabbii biraa qabna ja'a malee abdii muratin hattaa warra dilaawun illee rabbiin yaa gabroottan kiyya yaa ibaadii alladiina asrafuu laa taqnaxuu min rahmatillah rahmata rabbii irraa abadan garaa muratinaa yaa gabroota kiyya jedha duba rabbii ka'i tattaafadhu haada abdii murachuu jedhaniin ifiiteen taa'e yookaanuu mana hidhaa ka abdii muratuu ja'an keessatti ifiitee cal jetteen taa'in tattaafadhu ka'i ka'i fuuldurri kee abdii guddaa jira tattaaffii sirraa feessa malee akka irra jiru kanaa miti addunyaan ka'i jiruun akka irra jirtu kanaa miti ka'i tattaafadhu ka'i rabbii kee abdadhu gammadiif keessatti mee fakkeenya warra addunyaa tanaaf wantoota adda addaa dalagan keessaa fakkeenyaan sii fudhadhe Joorji Stanford namticha jaaniin namticha elektiriika gara light energytti jijjiiruudhaaf tattaaffii guddaa godhe milkaa'e inni godhameef. Gara light energy jijjiiruudhaaf gara ifaa jijjiiruudhaaf elektiriika tattaaffii godhee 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 ta'uufii dide duuba. Guyyaa tokko halkan afurii fi guyyaa afur guyyaa shanaffaadhaatti seene osoo inni nyaata hin yaadatin hirriiba hin yaadatin. Naaf taati mee ati mee ati takka addunyaa irratti murannoo kana argitee beekta? Naaf taati abadan halkan afurii fi guyyaa afur guyyaa shanaffaadha osoo nyaata hin nyaatin osoo hirriiba hin yaadatin. Waggaa akkas godhu booda yaa Joorji firraa dhiisii jedhani. Waan kana danda'amtu firraa dhiisii jedhani. Akkam jedhe jecha irraa dhumaa imma alfawz wa imma almawt. Yookaan wanni kun naa ta'u yookaan du'uu jedhu murate. Naaf taate waan jiru abdii isaarra jira. Rabbiin waan takka addunyaa gubbatti nama biraatii ta'ee hin beekne. Hoo egaati kanatti nama na abdate taate sii godhe jee godheef rabbiin. Nama tattaafate kan musliima hin ta'in illee rabbiin nama abdatee itti deeme numa godhaaf ni argina duuba. Waa hedduu addunyaa tanaaf warra waa godhaa jiru. Naaf taati jechee warra abdii naaf taasisa rabbiin jee warra itti deeme rabbiin numa taasisa. Maalayyaasii isatti amane. Obboleessa odoo rabbii kanatti amantee qabdu harka isaa bal'aa sanii jiraa beektu deeraan isaa bal'oo sanii osoo beektu qabeenyi isaa osoo hanga lilmeen bahar gaseentee baatu ani addunyaan guutuun irraa fudhatte hanga sirraa irristu osoo beektu maaltu abdii si murachiise harka si hidhachiise if quran nyaatee wanni teessuuf hin jiru jechuudha. Joorji Istaanfaj guyyaa shanaffaa booda ifeef jechuudha. Taraa 888,000 mokkoreet 89ffaa irratti ta'eef jira. Ifeef jira. Gaaf tokko gaazexeessichi tokko yaameeti Joorji anta akbaru faashilin fil caalam jeeni jira. Ati nama addunyaa tanarratti fashale keessaa karra guddaadhaati akkam jettee jeeni. Laa jeeja. Ani akbaru caalimin bil elektirooniyyaat, nama caalama kana keessaa waa'ee elektirooniksiidha, elektiroonii beeku, waa'ee elektirikaa beeku akka kiyyaan jiru jedhe. Karaa 88,888n karaa elektirikni ittiin hin hojjenne beekaa. Waan dogoggora dogoggore sun hundi barnoota ta'eef jechuudha. Ani nama waa'ee elektirikaa addunyaa irraa beeku karra guddaadhaati malee akka ati na yaaddu kanaa miti jee, nama fashalee miti jee, nama kufee miti jee. Abshir, dogoggora soomarraa baratan jechuu nama argisiisa, abdiidha. Gaaf tokko mixiin muka tokko irra hoggu 8 ol deemtetti namtichi tokko taa'ee ilaala. Hawaa meeqa irratti abdii muratee taa'u, hoggu 8 oluma baati, hoggaa oliin baatte numa kofti, hoggu 8 oliin baa numa kofti, oliin baatte numa kofti, taraa saglaffaa irra baate jira. Hoggaa baatu namtichi taa'u kun lafaa ol ka'ee, abadan kamixiin tunuu kanatti hogguu dila kana abdii osoo muratin baate, anis ilmii barachuun maan danda'a jee caalima guddaa addunyaan tun qabdu ta'etu. Hay, bakki itti kufne if keessa. Hay, bakki itti namaa gad taane if keessa. Waa sii himu, addunyaa tanarra caalimoonni yookaanuu bebbeekaa warri jennuun kun hundi hanga hamileen isaaniitii fi abdiin isaanii Rabbi bira jirturra bira jirtuutu guddaadha bakka san ga'uu danda'an. Abbootii qabeenyaatti addunyaarra ka yaaddu kun hundi Rabbiin naaf taajee warra abdiin sosso'e malee irra hedduun isaanii warra dur qabeenya lafarraa eegalee miti. Abdiidha. Kufee karaarra teessee sadaqaa kadhachuu fi karaarra teessee gaxaanaa namaa ta'uun if keessa kufuudha malee hojiin kufuudha mititu. Kan if keessa haa baanu, if haa hubannoon isiniin jaa inshaallah. Abdii teenya fuulduratti Rabbi irratti haa cimsannu. Tattaaffii gama keenyaa haa goonu. Waan biraa kan si yaadachiisu, nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, yoo seenuma isaanii ilaalte, gaafa lola Hudeybiyyaa Qureeshiin hin deemtu jedhanii deebisan. Sulhii Hudeybiyyaa hin deemtu, ati Makka hajjii dhaquu hin dandeessu jedhanii deebisan. Nabii keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi maaliif hin dandeessu? Yooni fi arraan tana kaatee hajjii dhayxe nama nu daffaree taata, Araba hundaan nu tuffata, abadan arra sitti hin dhiisnu jedhan. Manguddummaatti ergan, waraana gamas gamas kaayanii. San keessa namoota ergaa turan kanaas ni deebisan, kanaas itti himanii deebisan. Namoota ergaa turan keessaa tokko dhufe du. Kaafira. Eenyu maqaan isaa? Sahal jaare. Sahal yeroo dhufa abdii nabiyyiin keenya ilaalmee Rabbi isaa irratti waan inni abdatu. Jaa'a sahalun sahal al-amru jaa nabiin salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Maquma isaa kanaan tafaa'ula tafaa'ula godhan. Jiruun tun tafaa'ula obboleeyyan. Sahal dhufe, laafaan dhufe, dubbiin laafte jaan ture. Akka akkas jechuudhaati. Sahal nama jechuun qalbii isa laaffatu ni jiraame, maqaa akkasiitiin yaamani. Qalbi laafaa akka jechuudhaati. Nama maqaan isaa qalbi laafaatiin dhufe, dubbiin laaffatte jaan ture. Nabiin salawaatu Rabbi wasallam. Akkana naa taati jedhanii tafaa'ula fuulduraa bareeffachuun shari'aa Islaamaa keessatti bareedduudha dur. Nabiin keenya salawaatu Rabbi wasallam jiruu isaa keessatti tafaa'ula godhatan. Cimanii immoo alaamaa isaanii fuulduratti namatti deema turan. Isaan irraa yoo ilaallanne waa hedduun nu galatu. Kanaaf yaa obboleettii teeta Islaama, yaa ka jiruun tun itti golommatte, yaa ka rakkoon adda addaa isa jirtu, yaa ka ilmaan itti jallatan, yaa kan wanni hundi cimitti taatee itti dukkanoofte, abshir, abdii muratin, abdii muratin, keessa sosso'i, keessa tattaafadhu, tattaaffiin gaariidhaan siin jaa. Baay'een si galateeffadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.